Mana oofta. Dhugaarin baara rabbii jedhii ni furdattee mi rabbii jii. Dubai furdina hin fedhu bar ani ante. Si furdise gaa dirqamaa si furdise kunoi. Dirqama warri Dubai garaa isaanii hin agarree ati waa malee akkana ta'e warri Dubai. Ee wallahi dhugaa jettee. Manaa gad hin ba'anii barre warri Dubai manuma tatta'a. Warri Dubai waan kana dalaganii waan kana nyaatanii oh. Amma yoom galuufi sila? Amma iftaan gala boru malee. Waaw bareeda lakki. Akkamati? Nagaa wallah galata rabbi. Fayyaa. Fayya akka ajaa'ibatti. Jireenyi badhaadhaa. Badhaadha. Amma dura keessaan tekistii barreessee lakkoofsa ergannaan lakkoofsa kan dala inni na argite. Lakkoofsa WhatsApp fayyadamaan business number si. Ay qaruuraan si dootatte akkana dhudhuudee jirti. Abu Girgir. Matatti miti sun. Beekti. Soorri maal amma? Aba waa hedduu mul'isin. Shittoodha kuni hin beektuti. Ee kana of. Shittoo miti dhugaa rabbi. Maa normal no hundinuu. Maali ree? Mana guddaa ammati qoomotee keessa jirta. Waa waliin jira coomisa. Guddaa Haasaa akkam ajiin nama jedhu. mana gada Fannifattee qabu. teessaa koo ati kara jirta. Ha? Ati fannifattee teessaa koo kara jirta ammaa wi. Ka'ee jira amma waa eeggataara. Bayiitiif waa eeggataa jira. Bareeda rakkee. Akkami lubbuuyyee bira hin dayne kaa? Lubbiyyee nagarreeni nagaa jedhaan jedhe. Awa wallahi rabbiin sin dhiisu. Wallahi lubbuyyeen eegati Dubaayii dhufee dhageesse. Rabbiin haa agarsiisu jettee du'aa godhatte. Yoo dhugumaan si arguu baatte rabbiin kalaas isiin kee baluuf wanta kan dhaga'uuf rabbiin. Maa? Aboo Fatihaa rabbii ol nu agarsiisu jettee bar wallahi laa bira teesse. Yoo? Gaafa dura ati dhuftu faa dura girgirriin tokko jidduu sana akka tokko hin garree. An girgirri hin dhaga'u bar hin argu. Dalagaa. Busy dhiifama. Guyyuma tokko illee taatu dhufteetuma qalbii wayyoo ifa agarsiifte deeyte. Kana ooftan. Waan deemtuuf beeka amma argine. No, akka obboleeyyanitti hin baana. Isiin amma bara akka obboleessaatti bar onnee sanarraa si jaalatte akka obboleessatti maaliifi nama rakkina hamaa keessaa isii fuudhe sii galee. Akka obboleessaa jettee siif dabbaal wayii akka obboleessaa jettani. Rabbi isin tolche inshallah. No, dhiisii barani dhiiseen jira bar girri amma deengadda kanaa wayin dubbadheen. Dhiistee miti. La hin dubbaan waan tokko bar duraatiin laala. Gaafa doktora yoo isiin baatullee namni doktora siin ga'u hin jiru jedheeniitiin kun doktora dawwaltee gaafachuu dandeessa. Abadan jeeni isaa takka guutuu wajjin haasee lakkii lakkii jettee achi buute si galee. Aya. Malee ani akka isiin achi deemtuu hin jaalanne. Maallaqni kafalamus akkuma isiin achi teessuun barbaade si galee. Fikir gootaniiti hojii keessan. Amma rabbi jii guyyaa tokko dhaqee argi takka kootu jee naa dhuftu. Naa irraa kafala waan hundaa'u sponsor seenaa taafe. Dhugaan baana wallahi. Wallahi dhugaan baana ijjumaa si gartee adeemitu. Hayyee boodoo. Achi boodoo akkam taatan gabayaa achi hin xabbashitanii xiqqoo miilana. Ati gabayaa nu waaftu malee akka uummata deebitaa'u. Miilana hin xabbashitanii akkam jaalibsa. Xabshiin buunooti. Aho ajandaa badaa tokko deemaa jira. Ajandaa kana silaa nurraa jijjiirtee rabbi. Ajandaa badaa tokko deemaa jira beektaa. Maali ajandaan? Ajandaan dubbiifillee hin tolu kaa ajandaan deemaa jiru argaa jirta kaa kunoo makiina waliin dhannii deemaa jira. San qofaa miti kaa gandaa fi gandaatti deemaa jira. Badaadha ajandaa kana silaa jijjiirte akka goote goote. Achumatti waan gootan ajandam san hin xumuraa. Ajandaa wayii. Sponsor kan taha waan hunda naa godha guyyuma tokko as gara tufitti rabbii ji. Waan hunda rabbiin naan gaafatanaa cufa waan hunda waan isii barbaachisu guutuu. Maa TikTokii waa kafalaa hanga jedhu qoy. Waa kafalee TikTokii. Akkatti kafalu si garsiisu TikTokii kana gisee akkana dura seentu hogga live seenu deemtu doolara wayii gubbaa si garsiisu. Si garsiisa moo si garsiisu? Wanni san viidiyoo ati dalaydu irraayii sii fida viidiyoo boonasii sii kanna viidiyoo ati dalaydu irraa daa'iman tiyya laal oso deemu oso deemu oso deemuuti wanni akkasitti xiqqoon deemaa dhuftu san adiin san wal cufaa torbaan tokkoof akkana gisee teeyse maallaquma keessa gad bu'ee garta ati bakka tanaa dhufaan gartu. Hagamtu bu'a yoo live namni isin nama daawwate moo yoo viidiyoo nama daawwa yoo viidiyoon kee daawwatame? Videos liveis irra immoo guddoon viidiyoodha. Viidiyoo lama sadii ol jala daleeydee sadeenuu gaafa laalamte doolarri san achumarra sii dhufaa maallaqa duraan keessaa qabdu san cancel gooteetuma namni giiftii lamaa fi sadii irra sii hayyan sii kannaa giiftiin namaa san double taatee giiftummaan xiqqoon maallaqa guddaa sii gad buuftee si agarsiifti. Kanaaf akkanatti isa ganamaa galgala ajandaa nama sussiisa. Maalitti irraa beeknee akka itti shakkalan silaan shakkalan. Waan kanaaf fayyadamaa bar TikTokii bas bakka. Faayida wallahi viidiyoo akkattuu numa waraabnaa miti. Akka itti amma gabayaa kamiin eegallaree gara kamiin gabayaa barbaaddan akkam barbaaddan? TikTok irraa gabaa moo? Ee gabayaa ajandaa guyyaa meeqaa feetu? Kabiyyuu wayii Ajandaa kana oofuun dadhabee niin laafe niin jaarsome wallahi. Taphatu gara kamiin taphatu feetu? Amma ati waan inni godhi siin jee qofa godhi yoo ajandaa barbaadde waan inni godhi siin jee san godhi. Eessaan yoo taphatte si hawwaata? Eh? Karaan cufame. Wanti akka taphachiisaa hin jiru anamma karaan cufame gara biraattiin ayyari sun. Gara dubbii. Fuutee jirti jechuudha. Ture yaad. Mee wallahi ji. Jaalallee qabaa duraa bar jaalallee qabaa jaalibsa beektanii. Jaalallee niin beeka. Jaalallee akka qabdu niin beeka. Mee siireesii takka takka dubbannoo irraan tanaa. Arafaan tana dhuguma rabbitti guyyaa gaafa walitti dhuftan san akkuma nama Oromoo tokkotti akkuma shamaraa tokkotti garaa siraaftee mucayyoon tun beekamtee argattee haa fayyadamtu jettee walitti dhufte moo guyyuma tokko illee taatu jaalala waliin jettanii. Jaalalaan takko ittiin dhiyaanne maal godhaa haasa'us hin barbaadu beesaniif naasofne yeroo baay'ee seenne yoo isin ilaaltanii kaan kaan kaani kaan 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 oli ooftan maal godhaa haasaa ofi beekaa waan ta'eef malee silaa isiniin deebisa deebii. Deebiin kiyya sammuu kiyyatti gaafiin kiyya gaafuma isii bira dhiyaatu ani jaalalaaf jinnii kana gonkumaa sammuu kiyya keessa hin yaadne sii galee namni si jaalateef waan lafaa ka'e si jaaladheef na jaalachuu hin dandeettu jaalimsa waan beekuu qabu sii galee yoo keessa kee hin jirre sii galee yookaan ati na jaalattee du'aa jiraatteef ani si taqabbaluu hin danda'u garuu si gargaaruu ni danda'a haga tokko treat si gochuu ni danda'a si galee jaalalli nu atamma jaalalli na dubbisuu ni barbaadde yoo ta'e yeroo baay'ee naan wal arguu osoo barbaaddu yoo haala dhabde iraftiin argattu garuu guyya takka yoo na dubbiste an si jalaa kaasee xiqqoo ni qabbanoofta sii galee lamin fedhiin keessa kee jiru sun xiqqoo isaa miirri kee ni taragaaggaa jecha malee yoo san haala san godhee fi of dubbisiisee yookaan of barsiistee qaama kee of barattee atiyyuu nyaata tokko amma bayyaanatti nyaata tokko yoo si'a lamaa sadii itti deddeebisee nyaatte si xafasha jijjiiruu barbaadda sii galee garuu osoo halaalatti hawwitu nyaata san yoo dhiiste seenaa sitti yaanii si keessaan badu jecha akkasan mucayyoo sana gaafa duraayyuu ani yookaan yoo dubbisuu baadhee akkanumatti na feete yookaan na barbaadde maybe miidhamuu dandeetti waan biraa ta'uu dandeetti garuu gaafa ittiin haasa'ee nan dhiyaattee naan haasoftee naan taphattee maal jette gara biraas ayyarii ilaaltii gara biraas wanni kun keessaa bada miirri kun keessaa bada waan jedhu sammuu kiyyatti yookaan waan ofii kiyya qofatti hime nama takkaan hin mari'atin malee gonkuma gaafa takka jaalallee tiyya godhadhaa jaalala jedhaa follow jedhaa ani biyyee gaafa waliin dhufnu an 200,000 uumama qaba isiin follow 2,000 moo akkam qabdi sii galee dantaa waan kanaatiin illee miti waan beeku qabdan ani already wama keessa kiyya jiruun mucayyoo kana qulqullummaa kiyyaan obbolummaa haala sanii itti dhiyaadhe malee gaafa duraas inni jaalatee akkas ta'ee akkana taatee jedhaa turtanii haala saniin akkana beeki wanni jiru kanuma hin beektan immoo baay'een hin beekaa beekaa jallisuu malee hin beeku. Okay, wanni jiru okay, fakkeenyaaf nuti faamiliin keessan warri isin tap tap isin godhu warri copy link isin godhu warri isin daawwatu lubbuyyee fi fatishaan wal jaalatanii wal fuudhuuf yeroo gabaabdutti wal fuudhuuf ta'anii maashaallah wal jaalachuu isaanii jenneeti hedduu walirratti isin hiinee suuraa teessan hin deemaa turre. Come doctor. Come my bro. Aye. Banu. Yeah. Did you eat breakfast or no? What? Kalas akkasuma ba'a. Okay, let's go. Eeshu jaalibsu. Deemaa jirta fakkaata. Ee, deemaa jira bannaatti. Galgala haasofna bakka. Tole, ayyee sitti haa ta'u. Ayyee, sitti haa ta'u. Eeyyee, jaalibsu. Ayyee.